addaatu jira. Obboleessa keenya Gammachuu Tashitee nu gidduutti argamaa. Egaa walalootu jira. Walaloo booda walitti deebinaa. Mi'aa millee shaa godhaati gara waltajjiidha. Obbo Gammachuu Tashitee Gammee. Mee shaa shaa hamilee mee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Dubbiin akka yeroo achi taa'anii as laalanii caalaa ulfaatti yoo asirra ba'an. Eega dhufne maal goona ree? Waa jenneetuma goona. Dubbatuun hubatuun ulaagaan namoomaa kan adda nu godhu badhaasni uumamaa. Sammuu dinqa yaadaa ittiin waa hubannu, arraba qajeelaa ittiin waa dubbannu, furtuu karra milkii beekumsaan nu faayee, godambaa uumamaa dachirra nu kaayee, akka hormaataaf tolu saalaan gargar godhee, wal horaa baay'adhaa dachii guutaa jedhe. Hai hai. Qabe qabe qabe. Akka tokkoon keenya tokkoof irkoo taanu, akka wal utubnee kufnus waliin kaanu, kabajaaf jaalalaan akka waliin bullu, qoonqa jaalalaatiin akka walii gallu, dawaa waliif taanee dhukkubsataa yaalaa, kan kufe wal qabaa, kan du'e awwaalaa, akka wal gargaarree ba'aa walii baannu, akka waan qabnurraa qoonnee waliif laannu, akka namoo buluun seeraaf heera baree, haraamaaf halaalaan daangaa nuuf sararee, waarroo namummaatiin bareechee nu faayee, teessoo ulfinnaarra kabajaan nu kaaye. Garuu gariin namaa waan rakkate moojii teessoo ulfinnaarraa gadi mucucaatee, waarroo namummaa isaa mulqatee darbatee, sammuu gola yaadaa, sammuu kuusaa falaa summii itti oomishuuf yaada laaqaa bula. Arraba qajeelaan waan dabaa dubbachaa, hammeenyatti gaanee rakkoof hongee dhalchaa, qooda isaa godhatee kitaaba badiirraa hammeenya qara'ee, seexanaan michoomee namummaa dhaaba'ee, hangafa rakkinnaa fi madda dhiphuu jedhamee masaraa jinniitti mootii ta'ee muudamee, ofii badii dalagee seexana sababataa, gola seexanaa taa'ee maqaa Rabbiin kakataa, akkanaan qaanqee cubbuu ilmi namaa qabsiisee ibidda faanaa ta'ee waxalee nu bobeesse. Nu garuu yoo samiin bishaan bu'ee dachiin caamaan laalattu, yoo daartee daalachattee itti darban waakkattu, nama taanee uumamnee gaaf namummaa wadhamne, gaafa qaamaa fi qalbiin caban fayyine cabne, guyyaa ta'aabii jiruutiin osoo haanqofnu oollee, halkan cidha geergotti irbaata ta'uuf gallee, dhiiticha taffii dheessuuf manaa baanee afannu, qarfaa hin jiraaniin gaafa kofoo mulqannu, madda rakkooti jennee eenyuun akka komannu, dhaddacha kamirratti eenyuun akka himannu nu garuu beennaa laata? Maaf samii muchi bu'ee dachiin dhalama seente? Maaf boojuu rakkoo taanee hongeen gola nu seente? Jettee xiinxalliteettaa? Moo rakkina keenya furuun akka waan itti ulfaate osoo ilaalee arguu maaf garaa nu jabaate jettee Rabbiin komatte? An garuu taa'ee ka'ee dhaabbadhee yaada koo buusee baasee, akka nama maraatee kophaa taa'ee hasaasee, osoo shaniif dhiphadhu yaada yaadatti sufee, shan kudhaniin baay'atee 50 ta'ee dhufee na marsee, na dhamaasee, teessoo gubbaa na bulchee, garuu cuunfee dhimbiibee gulaalee tokko galche. Akkas jedhee goolabee: gidiraa fi dhibee tuulee kan hongeef nu saaxile hammeenya ofii isaatii namni miidhatee dhalee. Akkas jedhee goolabee: namatuu rakkoo seenee rakkatee wal rakkisa, namatuu harka qabee rakkootti wal harkisa. Nuti daangaa dabarraan uleen rakkoo nu dhaanee, harkumaan rakkoo seennee rakkataa rakkoo taanee, hojii harka namaatiin dachiin cubbuun summaa'e, jiruun ebicha taatee hongeen nama akaa'e. Falfalli dachii dhaallaan rakkinni fala dhabee, rakkina namni dhalee rakkataa lafeen cabee. Akkas jedhee goolabe. Akkas jedhee goolabee dhundhumee buusee baasee. Gungumee gururi'ee kophaa taa'ee hasaase. Kanaaf furmaata dhabne. Hunduu fuggisoo ta'ee kichuu mataan addaatee guddaan guddina didee arrii gurraacheffatee jibbi jaalala dhaalee namni waliin rifatu obboleessi darbatee jinfuu waliin qabatu ilmi ciniinsuun dhalani haadha dhalte jabaate jireenyi hawaasummaa awwaalchaaf qofa taate kan jiruu waliif jibbe du'a walii ililche kosii cubbuu ol tuulee rakkoof hongee biqilche. Silaa maal gaafii qaba? Gaarummaan seenaa ta'ee hammeenyi onnee dhaallaan namni garaa jabaatee rakkoo walirra raallaan Rabbillee nu jabaatee yandoo dhukkubaa roobse osoo harka irraa qabu dawaa nu jalaa dhosse. Silaa maal gaafii qaba? Balaan dachitti bu'e nama addaan hin filatu kanaaf badii tokkootiin tokko immoo kan gubatu. Malee alhamdulillah rahmanni kan kee hedduu nu sirraa homaa hin dhabne namatu daangaa darbee seera uumamaa sarbe. Namatu si wallaale. Qonnee akka soorannu dachii nuuf diriirsitee firii takka facaafnu dachaa nuuf magarsitee samii muchi mirgisee akka taliila roobu Samii muchi mirgisee akka taliila roobu, roobee dachii margitee huuqqataan akka goobu, fuunee akka wal horru, fuunee akka wal horru haala nuuf mijeessitee, jiraachuu kee dagatee kan quufne macheessite. Seera kee tarkaanfatee seera salphinnaa tume, kormatu kormaa fuudhee dhalaan dhalatti heerume. Subhaanallah. Yaa salphina namaa. Kanaaf dhukkubaaf rakkoon dachaa dachirra rooba. Dhukkuba maqaa malee dawaa isaa wallaalle ekeraa miirreen duute boolla takkatti awwaalle. Kanaaf nutti roobsite. Dhibee somba micheessu kan kalee cirracheessu raammoo garaa uttaalu isa fincaan cuqqaalu koleeraa fi jaardiyaa ha'aa fi garaa kaasaa dhukkuba bilaarziyaa dhibee miila eetessaa kanaaf nurratti ilaalte. Bowwoo daanaan qabamnee yoo sammuun nu baqaqu hafuura addaan kutee yoo waraansa nu naqu dhibee tiruuf garaachaa i'itessaa xannachaa kan gogaa qufaasisu kan fayyaa maraachisu isa dirra madeessu isa dhala maseensu kan ija diddiimessu isa gogaa luqqisu kan marteessee kuffisu kan dhageettii hir'isu isa qaama laamshessu kan quba qumaatessu kanaaf nurratti ilaalte. Akuukkuu quufa mormaa yookaan dhibee sukkaaraa, dhibee mar'umaan hodhu singiggoo gubaa garaa, vaayirasii, eedisii, baakteeriyaa, fangasii, iboolaa fi koroonaa, kaanserii, teetaanesii, dawwee akka naqarsaa, bagaa, cocaa fi cittoo, bu'aa sagaagaltootaa kan akka corqor, fanxoo. Gatii cubbuu namaatiin kun hundi fayyaa faalee badii harka namaatiin gaddi gammachuu dhaale akkas jedhee goolabe. Kanaaf nurratti ilaalte. Hamilee hamilee. Yoo hongeen nu hadoochee xanneen garaa nu gubu gaaf warqii ta'ee dhabne daabboo garaa utubu Qorraaf aduun nyaattamnee luqqaanee dirraa daarree imimmaan xuruurrannee gaaf namummaa abaarree kunoo gaafa sanirraa namummaan gatii dhabe gaafa namni hammaatee waan qabuun walit dabe miskiinni dawaa dhabee kininii qarshii shanii gaaf ciisee golaa aadu kan qabu yoon laatinii gaaf dugda walit galee waliif dhabe rifaatu ekeraaf tola ooluuf gaaf awwaalchaaf gugatu. Gaafas namummaan namaa kan gaafii keessa galu. Gaafas kan cubbuun namaa miixatee ilmoo dhalu. Lammiin waan nyaatu dhabee gaafii keessa galu. Gaafa san jibbi miilaan ol jedhee gabaa dhaqee jaalalli jibba dheessee jidduu namaatii maqee meerree. Yoo dubbiin kana taate, samiinis duumessaa'ee akkamiin bishaan rooba? Eessaan dachiin margitee huuqqataan dheedee gooba? Ilaamee yaa ilma namaa. Hongee dhukkuba garaa namni walirra laalu, laalessaa mar'umaanii gubaan barbadaa caalu, irkiftee wal utubdee kuftus walumaan kuftee, hongee fi rakkoo yeroo yoo waliin keessa luftee, waraana qara hedduu cokoo gurra saddeetii walirraa buqqisuudha ragaan namummaa keetii. Hamilee hamilee. Dhaga'i yaa tiruu koo. Waraabessi nu yuusee waan arge waliin nyaata. Ati hoo ilmi namaa akkam ofittoo taata? Mucha muchaa ilmameeti aannan kan dhabee guutu. Angaraa quufee bulee ati beelaan hin duutu. Yoo jenneen jajjabeessin akka abdii horatu. Abshir siif jirra jennee akka ni dandamatu. Malee tiyyaan na baasi jennee waliif dhabnaan birmannaa akkamittiin namummaa afaan guunnee himannaa. Ilaame ilmaan ayyaa duruu malaan as geenne kan wallaale gorfachaa isinirralleen beekuu balleessu naa of kolchaa ulaagaan namummaadhaa kan ittiin safaramu eenyummaan nama tokkoo kan ittiin madaalamu ilaalcha gaarii waliin onnee namaaf rifatu miila haqaaf imalu harka kennuuf hiixatu sammuu beekumsi qabee rakkoo furmaata laatu qalbii imaanni jiisee hundaaf fakkeenya taatu. Kana hundaan kuulamee yoo Rabbii isaa sodaate kabajaa namummaa isaa osoo eegee jiraate silaa teessoon kabajaa nama jalatti hin cabu namnis rakkatee boo'ee Rabbi irraa fala dhabu. Hamilee, hamilee. Silaa dachiin kirkirtee kan jiruun gad hin cittu silaa humna horattee jibbi jaalalan bittu silaa dachiin volkaan hodhootee ibidda hin burqitu samiinis cabbii roobee bakakkaan nun darbatu. Silaa dhibee fi hongeen dhala namaan gidiru silaa hobomboleettiin ka'ee cubbutu hongee dhallaan falli falfala taate. Kanaaf rakkoon gabbatte akka uchuma saafaa osoo nu waliin laafne Rabbi seessaan nuuf laafa. Kanaafuu beekaan waan himu beeka, doofaan waan beeku hima. Hamma ani beekutti furtuun furmaata dhumaa kan darbetti gaabbinee boonnee halkaniif guyyaa nuuf araarame jennee Rabbiin kadhachuu wayya. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamilee, hamilee, hamilee. Sha, sha, sha.